يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الذين آتيناهم الكتاب. Gaariidha. Bareeda. Alladhiina isaanan aateenahumul kitaaba, nuti kitaaba isaaniif kennine jedha. Warreen nuti kitaaba isaaniif kennine. يعرفونه. Eeyyee. Warreen nuti kitaaba isaaniif kennine kan jedhu kun maali yoo jenne, anu kitaabin jechuudha. Anu kitaabin akkatti keessattuu Yahudaadha. Nasaaraan durallee warri naannoo tana qubatee falmaa fi mormiin tokko tokko faayidaa waan qubataniif isaanii manguddoonni isaanii achi qubataniif san jijjiiranii bifa kanaan ulumaa'ota gaa warra akka Abdullah bin Salaamitti fakkaataa isaa kan ta'in jechuudha. Hedduu warreen falmii argamsiisu isaani. Haa ta'u, warreen amantaadhaa Abdullah bin Salaamii fi fakkaatan isaa warri waa beeku min ummiyyuunaa ka jenne san osoo hin ta'in, daldaalotaa fi agaroota tokko tokko, gabaroota waan beekne akkuma keenyaa kanatti jechuun wanti kanaa ka jiru jira jeete haasaa jira. Alladhiina isaanan aateenaahumul kitaaba, kitaaba nuti isaaniif kennine. يعرفونه. Isa ni beekan jechuudha. Isa ni beekanii. Kitaabni sun dubbatee jira. Isa ni beekanii. Inni kun kami yoo jenne, inni kun kami yoo jenne, baatii 16 takka baatii 17 gara Beetel Maqdisitti salaatee hogguu biyya Madiinaa galeessan, achi boodan gara biyya Makkaati Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gara Ka'abaadhaatti deebisaa tan nima beekan jechuu, kitaabni nima qaba jechuudha. Inni tokko isa kana. Inni lamaanii kam yoo jenne, alladhiina aataynaahumul kitaaba, warreen kitaaba nuti isaanii kennine, ahliin kitaabaa sun, yacrifuunahu, nubugummaa Nabi Muhammad nima beekan jechuudha. Wallaalaniitii miti. Jallina malee, warri dides jallina malee, warra beektotii keessaa wanti isaanitti rakkoo fiddee miti jedhaa jira. كما يعرفون Hayya. أبناءهم. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum jechuudha. Akka beekanitti beekanii, ilmaan isaanii kan dhiiraa akka beekanitti beekan jechuudha. Akka ilmaan isaanii kan dhiiraa hadhalan san garee isaan san beekanitti gara galiinsa kana baatota hanqana sarara gamanatti deebi'ee gamanatti deebi'aa ta'e. Nubugummaa Nabi Muhammadis akka inni ergaa ta'us ifaa bilisatti kitaaba san keessatti dubbadhee waan jiruuf jecha ni beekanii. Hadide warreen beektotii keessaa hadide jallinaaf dide malee yookaan olaantummaa barbaadu har'a gad deebi'ee gaa duraan biyya takka kan itti baroodanitti mar'adhu akka namni keenya juusan. Bifa kana waan biraa keessa jira malee hasadan jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka hedduu kaasa. Baay'anii jaa kuni quudhaa dadhabbii fi kuni dhiibbaa tokko tokko yoo ta'e malee, jallinaa wajjin kanaa wal qabatee yoo ta'e malee, wanti nama dichisiisu hin jiru, wallaalaa miti, akka ilmaan isaanii kan dhiiraa beekanitti beekanii jedha. Ilmaan وإن isaanii kan dhiiraa kana gaariidha. Ilmaan isaanii kan dhiiraa kana, kan dhiiraa bichallee osoo hin ta'in gaa. Maaliif hedduu namni nama ijoollee dhiiraa kanatti hedduu das ja'a bara. Jechuuf ja'a malee ja'a. Ijoollee taanis numa beekte, ijoollee dhalaa taanis numa beekanii bana. Hedduu yeroo san keessatti gama jaahiliyyaati wanti jiru, gara xabi'aa uumama namaatiinis kan jiru, hogguuni fi dhalaan dhalatte kana. Hedduu hanga dhiiratti gammadan san hin gammadanii jaa jira. Waan ajaa'ibaas. Kanaafu bifa kanaaf jaa akkuma gartee ilmaan isaanii kan dhiiraa beekanitti beekanii jechuun akka kana. Maaliif ilmaan dhalan kana naa dhalee ilmaan kun kiyyaa jechuutti akka beekanitti jechuudha. Abdallah ibn Salaam maal je'u jedhan inuma ilmaan keenyarraa waa'ee Rabbiin ji'e kana irra beeyna'uu jee jedhan. Maaliif isa kana kitaabatu dubbata waan ta'eef wama dhugaatu achi keessatti jira waan ta'eef. Haa ta'u ilmaan kana hogguu horru kana eegaa nasiiba fa'aa namni dogoggora fa'aa seenuu fa'aa mala. Osuman ani egaa anillee iyyuutti ana dura fa'aa akka baalageen tokko tokko egaa wanti kanallee argamuu fa'aa mala. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmaanii keenyatti fakkeessuun amma ilmaan keenyarra waan kana irra beekna hojjaa jira. Kana gara Beetul Maqdis irraa gara Kaabaa deebi'uu kana. وإن فريقا منهم وإن فريقا منهم Dhagama. Abdii dhaga'amu kam? وإن فريقا وإن فريقا منهم Gariin isaan irraa ta'e gariin ahlii kitaaba irraa ta'e ليكتمون الحق wanni jiru kana jechuudha. Dhugaan isinitti dubbadha jaa khaalini keenya alhaqu walhaqa aqulu jedha. Waman asdaqu minallahi qiilaa jedha. Wanta jiru dhugatti nu himaa jira jechuudha. Gariin isaan irraa tahan laa yaktumuuna alhaqa garii warra kitaaba irraa tahan haqa dhossan jechuudha. Haqa dhossan. Haqni kam yoo jedhe eega Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gara biyya Madiinaa gale boodan karaa duraan itti salaatu sanirraa gara Beeytal Maqdisitti baatii 16 11 17 deebi'uu kana ni dhoysan jechuudha. Ni dhoysanii. Karaa bisa yaqulu sufaa'u maa wallaahum jedhanii wanti jedhanii bitanaafi ni dhoysanii. Gara biraatiin ammas inni jiru nubugummaa Nabi Muhammad kana ni dhoysanii. Ja'a jira Allah subhaanahu wa ta'ala innaa kanaan jabeesse jumlaa ismiyyaatiin jabeesse laaktumuunaa kanarratti laamattii tanaa jira ammas laamattii mu'akkidaa jedhaniini ibsa ejjennoo sadii qabu ka jedhamu gara amantaa islaaminatti mu'akkidoota jedhaniini bifa kanaan baasee gariin isaanirraa ta'a haquma dhoysan jechuudha. Nubugummaa Nabi Muhammad ergama Nabi Muhammad kan garagaliinsa kan bar warnummaan Yahudan biyya Madiinaa galteefuu bal'inaan hadiisni hogguu kaa'u nabiyyi aakhira zamaanaa keessatti ergamu saniin naannoo tanatti hijiraa baha waan ta'eef amata hammanaa keessatti eega Makkaa amata 13 taa'e boodan gaman as galaa je'aniiti duraan kan eeguudhaaf achi jiranii kan jiru haasaa jiran. Duuba immoo gariin isaanirraa ta'an haqa dhossan jechuudha. Wahum ya'lamuun. وهم يعلمون. Haala beekaniin haqa kana. Haqa jiru kana nubugummaa Nabi Muhammad kan garagaliinsa Beetul Maqdis irraa garagaltanii Kaabaa garagaluu kana haala beekaniini dhoysanii haqa jiru kana haala beekaniini. Ayya. الحق الحق من ربك. Alhaqu jechuudha haqni duuba. Haqni من ربك akkuma cufaa hubaan. Lamaan kana bicha hunda. Aliin tun jinsiyyaa jedhanii. Kanaafuu waahiyyuu waan haqa ta'e inni tokkolleen keessaa hafuu hin danda'u. Alhaqu dhugaan Qur'aanni Qur'aanni takkaa dhugaan min rabbika rabbii keetirraayi yaa Muhammadu. فلا تكونن من الممترين Falaa takuunanna ati hin ta'in minal mumtariina jechuun warreen shakkurraa hin ta'in jechuudha. Warreen shakkurraa hin ta'in. Wanni shakkituuf hin jiru. Waan hin shakkamne dhugaa rabbi biraa taate keessatti waan hin shakkamne wanni shakkituuf hin jiru jechuudha. Amma soo wanni hin shakkamne akka naannoo kanatti yadkhulu fi dhalika dukhul awwalii jedhanii azalisaan arabiyyimu balaagaan isaa kana. Inni naannoo tana jirullee keessatti seenuudha. Maaliifi inni dhoofamullee jira akkuma an sitti hime kana osuma beekanuu dhoofsan jeetiin sin jira. Lubugummaa keetiin wallaalaniitii miti. Garagaluu keetiin jechuudha. Gara ka'abaadhaatti qibilaan kee deebi'uun kunis wallaalaniitii miti. Ati hin ta'in jechuudha. Warreen shakkurraa hin ta'in. Hayni Allah biraayi wantummaan shakkituu hin jiru. Dhiiroo Nabi Muhammaddu shakkaayi akkana je'eenii jedhan. Kuni kaayyoon isaa Arabiitiin. Inni balaagaan isaa maal jedhan? Isuma hin shakkin akka shakkuu godhanii dubbatuun daranuu shakkii irraa dhabamsiisuudha jennee ilaalla. ولكل الخطاب وجهة للنبي والتعريض الخطاب للنبي والتعريض للقوم قلت للأمة وان جاني أبو جاء جراني ورين بلاغان بين سكنا جاء مالي تولينا كلام خالق أيش بلاغا يجون آي ولكل ولكل قارنا تنوين تنوين عبادة مفردة خجان سن إسسن إسسن في النادي إسسن فصل تنوين خناتو waan irraa bakka bu'e qaba jechuudha. Inni bidina inni irraa bakka bu'e sun jecha taruma takka dubbatamu ja'amuu ja'a jira. Kanaafuu wali kullin jechuun wali kulli ahli diininii jenna. Wali kulli ahli diinin cufa warra diin qabuufu wijhatun وجهة qiblaa jira jechuudha. Wijaa jechuun fi'ilatun jechuudha. Minal muwaajahati jedhanii. Qiblaatu jira jechuudha. Cufa warra diinituufu diin islaam qabu jechuudha. Ammaan dura uummanni kan dabree fi ergooleen kan wajjin dabre kuni cufa warra diin qabuufu wijahatun jechuudha. Fi'ilatun jechuun minal muwaajaha jedhan. Qiblaatu jira. Bakka itti garagaluu jira. Hogguu salaatu jechuudha. Akka kana. موليها Huwa هو muwalliha. موليها هو Huwa inni suni موليها muwalli inni suni muwallihaa jechuudha. Kulliin sun jechuudha. Kulliin suni garagalchaa kan tahe fuula isaa gara qiblaa sanii garagalchaa kan tahe akkanaatu jiraaf jechuudha. Akkanaatu jiraaf jechuudha. Huwa muwalliha inni gara qiblaa sanii gara wijaa jennu sanii fuula isaa itti garagalchaa kan ta'e jechuudha. Akkana jechuun maal jechuudha yoo jenne dhufa warra diinifuu jechuun kun diinaa kana haqaan himatus baaxilaan himatus namuu qiblaa itti garagaluu qaba. Nabi Muhammadiin gara Ka'abaadhaa deebi eega Madiinaa galtee hammana Beetel Maqdisitti garagaltee wanje wantummaan inni kun namaan taaneef kun maalidha Khaalidha subhaanahu wa ta'ala. Maaliif didame inni kun? Maaliif didame? Warri baaxilaati karaa itti garagalu numa qabaa mire? Warri haqaati karaa itti garagalu numa qabaa? Inni kun maaliif didama? Bakki itti garagalan kunis wahuma gartanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala uume irraa tokko jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan Akkatti ilaali yaa Muhammaduu jaa jira. Kanaafuu kulliin waa kullii goona. Waa kulli muwalliha gara qiblaa sanii garagalchaa kan ta'e jechuudha fuula isaa. Aya. فاستبقوا Fastabiqul khayraati. فاستبقوا الخيرات. Aya gara khayrawwanii gara gaarawwanii wal dorgomaa duuba. Gara gaarawwanii wal dorgoma jechuudha. Alal hassi wal isaali jaa jira. Alal hassi wal isaali. Fastaqbilu khayraatiin kun. Ilal khayraatii ta'a. Gara gaarawwanii wal dorgomaadha. Gaarawwan jechuun kun maali? Gaarii jechuun akka naannoo kanatti amma argamaa jirutti Beetul Maqdis kanarraa gara Beetallaahil Haraamitti akka deebi'an godhamuudha. Inni kun yadkhulu fi dhaalika dukhul awwaliyyan jedhu. Kana bicha kana qofa osoo hin ta'in. Alii yogguu irratti naqee jammaa'ame kana khayru cufaa qabu. Khayri jechuun madalla aleel kitaabi was sunnaa jedha. Waan amantaan kun Qur'aana fi hadiisni irratti qajeelchee waan saniin khayrii jedheetu khayrii ta'a. Gara gaarawwanii wal dorgoma. أينما تكونوا Aya kafan maaltu kana khayruma cufaa'u istiqbaalli qiblaadhaa Beetul Maqdisitti garagaluun yadkhulu fi dhalika dukhul awwaliyyan haa ta'u malee alkhayraatiin kun alii qabaatee aliin arrafamee dhufu wanti khayrii ta'e tokkolleen jalaan hafu ja'a jira. Gara gaarawwanii wal dorgoma eenyutu dura dabree dalagaa eenyutu duree ta'ee waan kana hojiitti jijjiiraa kan jedhamu bifa kanaan deemaadha. Akka kana eenamaa takuunu أينما تكونوا bakkuma isin keessatti taatan cufa keessattuu jedha. Maaliifi haaya eenamaa gugarii walirra barreeffa hatta usmaanii laakin lahu muttaba jedha. Haaya maa kanaafi eenaa kan addaan baasa gugarii. Bakkuma isin keessatti taatan cufa keessattuu jechuudha. Jihumatee haa ta'u kan isin keessatti taatan cufa keessattuu umumas qabaa cufa kana seenuu qabaa. Kanaafuu ya'ati bikumullahu. يأتي بكم الله Allah isiniin dhufaa. Allah isiniin dhufaa. Allah isiniin dhufaa. جميعا Jenna taadiyaa amma hogguu jedhan akkana jenna. Allah isiniin dhufaa kana. Yoo taadiyaa khaassaa goone baatii tanaaf Allah subhaanahu wa ta'aalaa isin fidaa. Akkana jechuun maal jechuudha? Jihaata mukhtalifaa kana bakkuma isin keessatti taatan cufa keessattuu jarana gama baha taatanis, gama dhiha taatanis, gama mirgaa taatanis, gama bitaa taatanis Allah subhaanahu wa ta'aalaa dachii rabbii tanarraa bakka isin keessatti taatan cufa keessattuu ya'ti bikumullahu jamii'an Allah duuba isiniin dhufa lakkaa isin fida jamii'an cufa haala taatanii jechuudha. Akkana jechuun guyyaa qiyaamaa keessatti walitti isin qabaa duuba walummaatti isin qabaa jechuu inni tokko. Inni tokko immoo qiblaan kun karaa adda addaatti kan godhame namuufuu karaa baaxilaatiin ta'innaa karaa haqaatiin ta'innaa namuu qibla qaba ka jennu kun bifa kanaan hogguu kaarifni walitti isin qabee isiniin dhufa jechuun walitti isin qabaa. Jihaa adda addaa irratti namuu jihaa qabaatee jechuudha. Qiblaa qabaatee jechuudha. Aduraa saniitu bareeda. Haya. إن Inna الله Allaha. إن الله Inna Allaha Allaha. على كل Allaha. على كل شيء Cufa wahayyu irrattuu قدير dandayaadha duuba. Allah cufa wahayyu irrattuu dandaya. Allah subhaanahu wa ta'aalaa waan irratti hin dandeenye hin qabu jaa jira. Cufa wahayyu irrattuu danda'a. Wahuma hin dandeenye hin qabu Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Cufa wahayyu irrattuu danda'aadha jaa jira. Gaariidha bifa kanaan akkatti deemne jechuudha. ومن حيث Maali xiqqishoo firqaa mu'tazilaa jee yaada tokko himuu barbaade firqaa mu'tazilaa jedhanii jira. Akka gaa Sharhoota illee garii garii warri kaa'illeen keessa jira jedhani akka Zamakhshariifaa, Kashaaf Zamakhsharii sanfaa ka tafsiiraa san jira duuba. Maaltu jira yoo jenne Allaha dhufa wahyuu irrattuu danda'a jechuun kun wahuma irratti hin dandeenye hin qabu jechuu kenna. Kanaafi gayra nafsii jedha. Namni lubbuu isa irratti malee jedha. Inni kun rakkoo mataa isaatiniti jennee ilaalle jechuudha. Maaliif inni tokko waan akkana irratti ni danda'u guyyaa if danda'a namni jiru hin jiru. If danda'a wanni namni jiru hin jiru. Inni waan tokko danda'e lubbuu isaa osoo hin ta'in isuma danda'e san danda'e malee kuni rakkoo mataa isaaniiti jennee ilaalla bifa akkasiitiin tafsiira akkasii gayra nafsii kajee baasu san hin fudhannu jenneeti jirra. ومن حيث خرجت ومن حيث خرجت ومن حيث خرجت gaariidha bakkuma bakkuma gara isaa baate cufa keessattuu yaa Muhammado فول وجهك eeyyee irra deddeeba jechuudha. Maaliif irra deddeeba hogguu jennu wanti kun dabree jira ammaan durattis. Wanti kun irra deddeebi'ee baraachamee haasa'ama. Maaliif yoo jenne naskiin sadarkaa tokkoffaarratti heera tokko kan kaayame Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan shaare jechuudha. Isa kanaatu tokkoffaadha jenneeti ilaalla. Inni kuni gadi raggaasifamee itti yaadamee wanti hojjetame kuni Rabbi biraa akka ta'e irra deddeebi'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibsaa jira jenneeti ilaalla. Bakkuma gara isaa baate cufa keessattuu fawalli wajhaka. فول وجهك Fuula kee ati gara galchiyya. Shaxra شطر al-masjid al-haraam. المسجد الحرام Gaarii dhaga. Shaxraan kun mansuuban ala zarfiyya jedhanii. Kanaafu bimaanaa shaxirii maanaa nifsiitii miti. Ma'anaa ammas jechuun hadiisa keessa tokko keessatti ma'anaa shee'inii jennu tokko miti. Inni shaxiriin asii kuni mansuub ala zarfiyyaa jaa jira. Maal jechuudha? Fuula kee garagalchii jihaa masjid al-haraam garagalchii. Hara masjid al-haraam gara masjid al-haraam yaa masjid al-haraam jechuun gara masjid al-haraam fuula kee garagalchii jechuudha. Maaliif Madiinaa keessa jira waan ta'eef masjid al-haraamitu as namatti aanaa jennee jirra jechuudha. Eega masjid al-haraam keessa seente boodani gara immoo gartanii kaabaa sanii dirree xawaafaa sanitti eega gadi buute booda eessa garagalte yoo jenne kaabaa sanitti garagalte jechuudha. Inni masjid al-haraam kana keessa karaa sa'aanu hara beeytii argu hin jiru kunis achi garagala jechuudha. Harri immoo jechuudha ga masjid al-haraamiin ala namoonni ta'e duuba gara masjid al-haraamitti garagala jechuudha. Isaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam biyya Madiinatti argama waan ta'eef akka kana ammallee hoo bakka oolummaan cuftinuu ha Madiinaan ta'inis bifuma kana masjidumaatu itti masjid haraamummaatu itti asaana yaada jedhamu qabna akka kana wa innahu وإنه wa innahu inni للحق من gara ربك gara masjidul haraam fuula ifii gara galchanii salaatuun suni duuba lalhaqqu min rabbika haqa للحق rabbii keetirraa ta'e min rabbika من haqa rabbii ربك keetirraa ta'e akkana jedhaa jire. Maaliif akkuma jennu kanatti innaanis jabeessiti jumlaan tunis jabeessiti lalhaqqullee dhufee jira min rabbikallee dhufee jira waa gara afuriitti deema jechuudha. Haa inni immoo dhugaa rabbii keetirraa ta'e gara masjida haraam deebi'anii salaatuun kuni dhugaa rabbii keetirraa ta'e sobaa miti. Muhammadii kiyya baaxilaa miti dubbiin kun dubbii haqaati. Wama Allahu الله wama Allahu Allah waan ta'ane بغافل dagataa waan ta'ane عما تعملون Waan isin dalaydan irraa dagataa waan ta'an jechuudha. Waan isin dalaydan irraa Allah dagataa waan ta'an. Isin quba qaba. Bakka kanas beekuu qabdan jechuudha. Osuma isin quba qabu maleekota isin irratti waa barreessuu fi hojii keessan qeeqee eegu hatiisuu isin irratti godhe jechuudha. Allah subhaanahu wa ta'ala. Quba qabaatuu dhabeetii miti. Wallaaletii miti. Beekati. Ni dhagaa, ni argaa, ni beeka Allah subhaanahu wa ta'ala. ومن حيث خرجت ومن حيث خرجت آية ومن حيث خرجت خرجت فما جرى جد ومن حيث خرجت ومن حيث خرجت ammas asumattuu jechuudha. Wanta kana gadi cimsuu barbaadeeti. Bakkuma gara isaa baate cufarraa'u yaa فول فول وجهك وجهك فول fuula kee وجهك fuula kee ati fuula kee gara galchii yaa Muhammadu شطر شطر المسجد المسجد الحرام الحرام شطر المسجد الحرام gara masjidul haraam gara galchee gara masjida kabajamaa ta'e isa gara galchi gara masjida kabajamaa ta'e guddifamaa ta'e gara isa sanii gara galchii jechuudha akka kana duuba وحيثما iddoon كنتم sun iddoon kun iddoo ulfinaa qabu maaliif yoo jenne beeytallaa jira Nabi Ibraahim jaare kana malee masjidul haraami jira Nabi Ibraahim jaare masjidul haraamii kana adilloota gaa bakka fagoo argatan malee hin argatan beeyti jaaree bichaa jira malee masjid haraamiin kun bakka fagoo jira taabota gurguddaa ajaa'ibaa keessa jira kanaafuu masjid haraamis isaa jaara maaya kaabaa sanis isaa jaara bakki tuni masjidni kunis kiyya beeytiin tunis mana kiyya mana gabbara achitti geggeessan jechuudha kana waan ta'eef naannoon mana nama tokkootu gibbii qabaatetti kabajamaa ba'a. Kanaafuu inni kun hillilii kabajaa qaba. Hangam takkatti harama Makkaa jedhama. Hangam takkatti harama Madiinaa jedhama jedhameetii deemame. Akkuma beektan Madiinis illee harama qaba. Mashaayirri amantaa Islaaminaa olfamuma. Bakki gurguddoo masjidan gurguddoo kan jennu sadeen kan. Kanaafuu bifa kanaan laalamuun barbaachisaadha jennee laalla. Wanti achitti waan takkallee aldhoollatu namaaf hin taane, wama takkallee tuquu kan namaaf hin taane, isa haaliqaa waan ta'eef jecha inni keessanuu naannoon waan keessanii kabajamee ulfeeffamee qabaatu ulfina guddaa qabaatu qaba waan ta'eef namni akkasitti yaade jechuudha waan san kabajatuudhaaf jechuudha bakka tanaa fi kabajaa guddaa qabaatu danda'ame haraam wanni jedhamu isa saniif. Masjidul Haraam eenyu jira? Waheessumaa kuntum waheessumaa kuntum bakkuma keessatti taatan cufa keessattuu yaa fawalluu wujuuhakum فولوا وجوهكم fawalluu wujuuhakum jechuudha. Dhaga'amu. Ndaga ndaga Aya waheessumaa kuntum وحيثما كنتم bakkuma isin keessatti taatan cufa keessattuu فولوا isinis وجوهكم jechuudha gudura Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kitaaba godhee dubbise amma immoo asaabota kana haaya muhaajirtoota duraa ka jennu kana haaya ansaarota jedhan kana isaan kana dubbise jechuudha haa kitaaba jechuun kana bakkuma isin keessatti taatan cufa keessattuu eeyyee فولوا fawalluu وجوهكم wujuuhakum فولوا fuulan وجوهكم keessan isinis fuulan keessan garagalchaadha shaxrahu شطره شطره jiha masjid jiha masjidul haram garagalcha jechuudha maaliif egaa khixaabni jara sanii haa ta'u malee muslimni cufti ma'aashara muslimiina asuma keessa seenan jira. Yeroo sanii fi ormi sun jira jechuufi khixaabni isaanirratti isaanitti deeffamee isaan dubbifama. Amma immoo jam'aata muslimtoota bakkuma isin keessatti taatan cufa keessatti fawalluu wujuuhakum fuullan keessan garagalchaa shaxrahu gara masjidul haraam garagalchaa jechuudha. Masjidawwan addunyaa tana irratti argamu cufa cuftinuu ka biyya Madiinatii fi biyyoota addunyaa tana cufa keessatti argamu cuftinuu qiblaan isaanii eessa tahuu qaba? Ji'a Masjidul Haraam tahuu qaba. Masjidul Haraamitti deebi'uu qabanii akka kana. لئلا يكون Ayya لئلا يكون للناس maaliif yoo jenne maafi yoo kaka'u taate maaliif masjid garri Masjidul Haraam kun Ka'abaan Allaahaa tun beeytiin tun hara kana deebi'uun kun maaliif dirqama ta'e jedhamee gaafii yoo kan dhiyaatu taate osuma gaafin sun hin dhiyaannetti Khaalidni beekumsa guddaa waan qabuuf jecha deebii laatuu barbaadetti. Mee kam jechuun laatuu barbaade yoo jenne li'allaa yakuuna akka hin taaneef لئلا jecha linnaasi li'allaa للناس yakuuna akka li'allaa yakuuna akka hin taaneef jecha linnaasi ilma namaatiif akka hin taaneef jecha عليكم alaykum عليكم isin irratti akka hin taaneef jecha isin irratti ilma namaatiif akka hin taaneef jecha jechuudha. Ilma namaa kanarraa eenyu jennee yoo kaasuu barbaanne ummata Yahudaa kana. Ummata Yahudaa kana. Yahudaan Yahudaa tanaaf jechuudha. Maaliif jechuudha? Maaliif baatii 16 17 salaatee lakkisuun isaa warri haqa didu warri jallina qabu wanti lakkiseef gara kaabaa wanni deebi'eef diinuma saba isaa san itti jallatuu barbaadetti malee amantichi eega ogguu duraa gamana haa deebi'u jee qiblaa keenyatti as deebise wantummaan inni deebi'uuf maali maa wallaan kan jedhu kana bifa kana dhufa jechuu jara sanii. Li'allaa yakuunaa kana akka hin taaneef jecha linnaasi ormaaf jecha orma Yahudaa kanaaf akka hin taaneef jecha aleekum isin irratti hojjetu. Hujjatun wanni isin hin qaban jechuudha. Kana jechuun hujjaa jechuun silaan daliila. Wanni isin hin qaban jechuun muraanni amma. Wanni isin hin qaban akka isin irratti hin taaneef jecha. Akka jarri isin qabuu hin dandeenyeef jecha. Bifa kana jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana ja'a jechuudha. Eeyyee. Kuni bifa kana. Kuni bifa kanaan akkatti ilaalamuu qaba. Maaliifi qibluma isattuu deebi'e diinuma Oromoon gartee gosa saba isaa sanittuu jallate jedhanii wantoota akka kana isinirratti hin kaafu. Isinirratti akka hin kaafu. Maaliif egaa kitaaba keessa ni jira waan ta'eef. Dubbanni kitaaba isaanii keessatti kitaaba buufnee isaanii kennine keessatti jira wanti kun. Hammana gamana salaateeti gamana deebi'a kan jiru jira jechuudha. Aayya akka isin hin qabne amma sana kitaabni suni bananii nabiyyiin ammaan tana jechuun Nabi Muhammad ka jedhamu suni hammana gamana salaateeti gamasitti deebi'aa ji'eeti kitaabni kun qaba. Wanni sun maaliif hin argaminii jedhanii isin qabuutu argama. Wanti gamasitti garagalaa jennee dirqama isinii gooneef kanaaf. Illa alladhiina zalamuu minhum. Illa alladhiina zalamuu minhum. Isaanan sanirraa warreen lubbuu isaanii miidhan malee jechuudha. Naasee sanirraa gaa Yahudaa sanirraa warreen lubbuu isaanii miidhan malee. Akkana jechuun warreen haqa didu jechuudha. Warreen haqa didu haqa mormuu sayyoo taate malee. Takkaa immoo illa alladhiina zalamuu minhum jechuun naasee kana keessa isma jinsii waan ta'eef mushrikni araballeen seena. Illa alladhiina zalamuun kuni Warreen gartee lubbuu isaanii miidhe malee jechuun, warreen kafre malee jechuun, warreen haqan fudhanne malee jechuun kun isaan taha. Ummata mushrika Araballee ta'uu dandaya. Warreen haqa diide Yahudarree ta'uu dandaya. Malee eega akka kitaabni ju'u wal dhufte gaa wantummaan falmaniif hin jiru gaa jechuu isaati. Falaa takhshawhum. Falaa takhshawhum. Falaa takhshawhum isaan san hin sodaatina duuba. Isaan san hin sodaatina. Wanni sodaattaniif hin jirtu, isaan san hin sodaatina. Akka kana. Wakhshawni. Hin sodaatina. Anuma sodaadhaa malee isaan hin sodaatin. Warra gartee Yahudarraa isaa qadidu san gartee warra kitaabu ifii sanii lakkii kitaabni kana hin jenne yookaan maalumaaf akkana ta'a jee fayyuma nagaa mormii oofu kan akkuma san mushrika Arabaa kanallee falaa tafshoom isaan hin sodaatina, wakhshawni anuma sodaadhaa. Waliyutimma Waliyutimma ni'matii ni'matii alaykum. Waliyutimma ni'matii. Alaykum. Waliyutimma ni'matii alaykum. Eeyyee, inshaallah ugaa waa hedduudha Rabbiin kan kaasaa jiru. Maaliif qiblaan kun gara Makkatti, gara beektii sanii deebi'a kan jiru kanarratti waa'ee jaalala jaalala isaa akka waan kanaan barbaadan ta'ullee kaasee, wanti kuni sunnuma khaaliqaatiin masii wanti kuni kitaabni kun osoo hin bu'in ammaan dura kutuba ammaan duraa keessatti jirti jedhee kaasee, gama biraatiin yoo taawiila kana isin garagalchuu kana dalaguu baanne uummanni sun isin qabanii kitaaba san bananii kitaabni kana ja'a, isin duuba nabiyyichi kun baatii hanqana gamanatti salaate, gamanatti baatii hanqana boodan deebi'a ja'a, maan deebiin kan jiru illee dubbii nama qabdi. Ammas gama biratti hoo wali utimma ni'matii alaykum, ammas qananiitiyya, wali utimma ni'matii alaykum. Waliutimma ni'matii alaykum. Ammas isa kanaaf waniin amma gara Masjida Haram deebi'a jennee qiblaa gamana deebifnee qananiitiyya isinirratti akkan guuttadhuudhaaf jecha jechuudha. Li'allaa yakuuna waliutimma ni'matii alaykum achirratti ta'an. Ni'imaa tiyya akka isinirratti guuttadhuuf jecha. Ni'imaa tiyya akkan ani isinirratti guuttadhuuf jecha. Ni'imaa guuttatuuf maali yoo jenne, gara qiblaanaa isin deebisuun kun qananii takka kan Rabbiin isin qaceelche jenneeti ilaalama. Gama biraatiin sababaa hojii kana dirqama kana raawwatuu keessaniin jannatallee badhaafamuutu argama. Bifa kanaan akkatti ilaalaa jedha. Haayya. Wala'allakum tahtaduun. Amma sunu. Amma sunu. Li'allaa yakuna linnaasi alaykum hujjatun illa alladhiina zalamuu minhum. Falaa takhshaw wakhshawni. Waliyutimma ni'matii alaykum ammas kanaaf. Wala'allakum tahtaduun ammas sadaffaan. Akka isin qajeeltaniif. Akka isin qajeeltaniif, qajeeloo jechuun isa kana. Isa kana baatii 16 takka 17 gamana salaatanii gamana deebi'uu kana. Kun immoo ibtilaa isaatillee jenneeti bal'inaan dabarsee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaliif yaa isa nabiyyicha kana jala deemuuf fi isa hin deemne addaan baasuu deeme Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaliif akkanuma godha? Kalee gamana ja'a, har'as gamana ja'a. Waa dubbummaan isaatu tartiiban qabdu hajuu fi lakkii salaata kanaan keessatti, salaata kanaan keessa gamana deebi'a, kana keessa gamana deebi'a, kana keessa otoo yeroo guddaa kanaa ta'uu baate nuti jala deemne warra jiru gartee kan addaan baasuuf Allah subhaanahu wa ta'ala akka isin qajeeltaniif himmas. Kama arsalnaa. Kama arsalnaa. Eeyyee, kama arsalnaa nuti duuba kama arsalnaa waliyutimma ni'matii alaykum isa kanaan walitti deema. Maaliifi na'atu limasdari mahzuufin jedhanii akkana jedhanii kama arsalnaan kun waliyutimma ni'matii alaykum. Qananii tiyya akkan ani isin irratti guutuufi. Kama arsalnaa ka itmaaminaa bi'irsaalinaa haaya akka qananii erguu keenyan eeyyee gara keessanitti erguu keenyan qananii akka guunnetti jaaba. Qananii akka guunnetti isin keessatti erguu keenyan akka guunnetti kama arsalna itmaaman kama arsalna laali wali utimma achi walitti akkan guutuuf jecha ni'matii aleekum qananii teete isinirra taate qananawwan teete isinirra taate akkan guutuuf masi wanni qiblaa gamana deebi'aa jee kama arsalna itmaaman kama arsalna guutinsa akka erguu keenyan guutetti ani fiikum isin keessatti erguu keenyan akkan guutetti rasuulan Rasuulan ergaa guddaa ta'e tanwiina tanwiina ta'ziimaa jaa jira. Ergaa guddaa ta'e isin keessatti erguu keenyan akka guunnetti jechuudha. Laqad manna Allahu alal mu'miniina iz ba'asa fiihim rasuulan jee jira. Nabi Muhammad kana argatuun badhaasa guddaa, ni'imaa guddaa. Kitaaba irratti nu buusuun ni'imaa guddaa. Hadiisa itti beeksisa nu godhee wahii itti nu godhu ni'imaa guddaa. Islaaminaa kana argatuun ni'imaa guddaa. Kanaafuu isin keessatti erguu keenyan akkan ani guutetti akkan guutuuf jechaan qiblaa gamana isin deebi'aa jennee dirqama isin irratti goonee rasuulan jechuun ergaa guddaa ta'e isin keessatti erguudhaan akka isin ergu isin keessatti erguudhaan akka guunnetti qananii ergaan sunoo minkum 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 jechuun ergaan suni isinirraa kan ta'e isinirraa kan ta'e jechuun ergaan sun ergaan sun isinirraa kan ta'e ummata arabaa yoo ta'e araba akka keessaniiti namoota araban ta'iniif ammoo ajamoota cufaaf addunyaa guutuudhaaf nazira lil aalamiina jedha rasuul alayhi salaatu wassalaam kana waan ta'eef jecha isinirraa isinirraa ergaan guddaan sun ka ta'e jechuun jinsii keessan nama akka keessaniiti nama akka keessaniiti baan namni namuma akka jedhan tana namni keenya osoo osoo jaabare waan ajaa'ibaati namni namumaa jedha waa baatuma sagaletti dhalatee yoo jira tokko tokko qabaatii sagal silaan dabrullee numa jira hasanii gaditti waa xiqqoo hir'atullee silaan numa jira akka shari'aa islaamatti haa ta'u baatii sagal inni kan beeku ani bara sagalumatti hin dhaladhee yoo jira kanaafuu namummaa keessatti gaafa ummatoota arabaan ta'e bifa kana goona minkum isinirraa ka ta'e yatluu alaykum yatlu alaykum Nabi Muhammad maal dalaga isin keessatti hojiin inni raawwatu maal yoo jette yatluu kani qara'u alaykum isin irratti kani qara'u aayaatina ayatina aayatoota keenya isin irratti kan qara'u duuba aayatoota teenya aayatoota qur'aanaa kana ba'an qur'aana keenya kan isin irratti qara'u jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isin irratti qara'a, isiniin gorsu, isin yaadachiisa, hirawwan adda addaa, akaamutii adda addaa, isa adda addaa. Kanaafuu wantoonni qur'aanni waa sagaliin marfamee deema ja'a jiranii kana cufa jechuun Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isin irratti ergaan sun kan qaru isin irratti aayatoota teenya jechuun qur'aana keenya. Wayuzakkiikum ويزكيكم wayuzakkiikum ergaan suni ka isin qulqulleessu duuba. Ergaan suni ka isin qulqulleessu jechuun isin xaaharu jechuudha. Isin xaaharu hawaasa bareedaa ha waliin nyaanne akka sareetti akka bineensaatti hawaasa bareedaa dachii kanarratti akka oomishuuf jechuudha. Ka isin xaaharu ergaan sun jechuudha. ويعلمكم الكتاب ويعلمكم الكتاب ergaan sun ergaan guddaan sun kitaaba ka isin barsiisu duuba. Kitaaba kan isin barsiisu. Hogguu duraarra isinirra qaraa jee amma immoo barattoonnis jira. Inni barsiisaadha. Tafsiira kanas kan isin barsiisu jechuudha. Qur'aana kana kan isin barsiisu jechuudha. Tafsiirri kun والحكمة kun gama lisaana amantichi kun isaan bu'ee ni hiikama. Akkuma amma jala jiru kana. Kun ammoo tafsiira riwaayaatti haa jennu. Tafsiirri riwaayaa kun aatumaatu aatoota fassara. Ammas hadiisatummas aatoota kana fassara. Bifa kanaan kan isin barsiisu jechuudha Qur'aana wal hikmata. والحكمة Wal hikmata. Akka Bukaariin وال... jirutti wal isaabaa jedha. Akkana jedha. Akki immoo tafsiirri riwaayaatti maal kenna hogguu jenne hadiisa ta'a. Hadiisa illee kan isin barsiisu jechuudha. Haqa gaaxamiinsa jechuun kuni hadiisa illee kan isin barsiisu. ويعلمكم ويعلمكم ergaan suni kan isin barsiisu masi maa lam takuunuu ta'lamuun. ما لم تكونوا تعلمون Gaariidha. Maa lam takuunuu ta'lamuun. Waan isin hin beekne kan isin barsiisu. Waan isin hin beekne sababa amantaa tanaatiin wallaala keessaa baatan duuba. Kanaafuu jallina adda addaa keessaa baatan. Jaranaa namni waa beekuun wama beeku wama beeku haa beeku jaa jiranii bara. Amantuma tana bichaa amma silaan amantaadha amma inni kun ka jaa jiru. Amantuma kana bicha illee yoo ta'uu baate wama takka yoo beekte namni kun ni amanaa jan duuba. Dhugaa jirtu hogguu arge jechuudha. Maaliif daba duraan inni oofu saniitu hakufu ta'uu arga. Hogguu kana gamana as deebi'a. ويعلمكم أن gartee isin barsiisa kan isin barsiisu Nabi Muhammadiin kun ergaan guddaan kun waan isin kan beekne taatanii. Fazkuruuni فاذكروني fazkuruuni jechuudha ana dubbadha. Azkurkum أذكركم أذكركم anis akkasani. Ana dubbadha jechuudha. Anis isinin dubbadha jechuudha. Akka kanas ta'a. Maaliif zikiriin kun zikira lisaanii yoo jennu. Gama biraatiin ammoo fazkuruunii na yaadadha. Azkurkum anis isinin yaadadha. Isin yoo gaarii carraaqqattan anis galata isinii galchuudhaan isinii araaramuudhaan bifa kanaan isin yaadadha. Takkaa'u na zakkaraa na dubbadhaa anis isin dubbadha jechuudha. Maaliif Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka fassarutti namni kun nama hedduu tahanii gamtaadhaan oguu rabbii kana qulqulleessan yusabbihuunaka wayahmaduunaka wayukabbiruunaka wayuhalliluunaka haja'an jechuudha bifa isaaniin oguu ta'e rabbi subhaanahu wa ta'ala maliikota san keessatti kaaseti gabroota akkanaatiin qaba je'eeni bifa akkasiitiin nama dubbata jechuudha. Maal na kadhatan jedhu maali wanni isaan irraa maganfatan jechuudhaan waan akkanaa oguu jedhan bifa akkasiitiin jechuun waltuma barbaadan kana cufaa'u waan irraa nuti siyyaan jalaa isinin tissaa waa takka homaa rakkoon isaanii rakkoon takka illee hin jiru jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bifa sanii dubbata jechuudha. Akkasitti maal jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko hadiisuma sayyaa keessatti barattoonni rasuulaa kun radiyallahu anhu gaaf tokko hafan. Nuti rabbuma kanaa'u faarfatuudha qabna. Ni'imaa guddaadha rabbiin nurratti qananiisee jira. Ergaa kana argatuunis ni'imaa guddaadha. Kitaabni inni gartee nutti hin dhufe kunis ni'imaa guddaadha. Hadiisni kunis ni'imaa guddaadha. Amma soo akka inni jiru kanallee beekneet islaamoynee islaaminaa qabna. Kanaafuu rabbii keenya zakkarannee faarfannee guddifannee akkana ta'uu qabna. Hara uumaa bichaa osoo hin ta'in oguu gariinis oguu gariis gaa hojiitti jijjiiruudha qabna jedhanii Masjida keessatti walitti qabamanii bifa kana rabbii fi zakaran jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waxii rabbi beeksise malees waan rabbiin gartee itti hime malees ghaybiin beeku bara. Ghaybii tana kan rabbiin gartee ammaa tana alaa ghaybihi je'ee hanga ila man irtadaa jechuun rasuuli hajuu kana malee hin beeku. Kanaafuu dhiiroo jarri garam kute ogguu je'ee inni qalbiidha yaade malee quba hin qabu. Kana rabbi subhaanahu wa ta'ala wahii itti godhe ummanni na faarfataa jira, na guddifataa jiranii. Har'aa ni'imaa dabre kanarratti homaa sosso'aa jiranii masjida keessa jiranii. Kanaafuu immoo Allah subhaanahu wa ta'ala maleekota yubaahii bihumul malaa'ikaa isaanii maleekota adda jira qabu. Kunoo akkasitti nuu dachii tana keessa nam aalama kanarra aalama nama jedhamutu jira. Aalamni nama jedhamu kun kan Nabi Muhammadiin durfamu kun kanaafuu masjida keessatti akkatti walitti qabamanii na faarfataa jiranii kana dalagaa jiran je'eeti isaan hin dhaaddataa jira je'eeti itti himee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ummata san gammachiisee jechuudha. Kanaafuu bifa kana washkuruu li واشكروا لي washkuruu li واشكروا لي gaariidha na faarfadhaadha. Ee washkuruu li jechuun na faarfadhaadha. Akka immoo na galatoomfadhaadha jechuudha. Shukriin kun gaarii rabbiin sirratti tola oole kana beekuudha. Dura onneedhaan beeku. Onneedhaan beekuudha. Dura onneen faarfatta jedha. Achi booda arraba illee ni faarfata. Achi booda hoo qaamuma kee kana cufaa'u humnuma kee kana cufaa'u waan rabbiin uumeef achi kennitee gabbara kana ha irra jiru kana dalasiisuun kun shukriidha jechuudha. Afalaa kuuna abdan shakuuran jedhe Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bifa kana na faarfadhaadha na galatoomfadhaadha jedha duuba. Ammas gama biraati ولا وأما بنعمة ربك تكفروني وأما بنعمة ربك فحدث jedha. Kanaafuu qananii rabbiin keessatti qananiise isaan dubbadhulleedha. Rabbi kana naatee kana naatee jechuu gama gartee taasisa himaa saniitiin kakaasuunis kunis akka jala seenu ta'uudha. Aatattiin sun garsiifti jechuudha. Walaa takfuruuni. ولا تكفروني Walaa takfuruuni. Walaa takfuruuni. Silaa asli isaa walaa takfuruuni jechuudha. Eeyyee eeyyee amma immoo akkanatti jedhamu walaa takfuruuni jechuudha. Maaliifi bakki tuni bakka dhaabbata aataati. Dhaabbata aataati akka fanneen gaa badi'a jettu. Maaliifi bakka dhaabbata aataa waan ta'eef isii tana yaa'attii san gatuutu irra bareedaadha. Gatuutu irra bareedaadha. Kanaafuu walaa takfuruuni jechuun walaa takfuruuni jechuu silaas ni ta'a. Kana bakka dhaabbata aataa waan ta'eef jecha akkana jedha. Walaa takfuruuni duuba natti hin kafrinaa duuba. Natti hin kafrinaadha. Wani natti kafartaniif hin jiru. Wani natti kafartaniif hin jiru. Akka kana. Ayi akka kana. Nuunattiin tajirtu nuuni mutakallim jaa jiranii nuuni jamaa gatamaa jirti jaa jiranii kanaaf jecha walaa takfuruuni natti hin kafrinaa jechuu na wallaalinaadha. Shukrii kiyya wallaalinaadha. Na faarfadhaa na shakkaraadha. Allah subhaanahu wa ta'ala akkana jedha jechuudha. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا ألو Gaariidha. Ni dhaga'ama. يا أيها الذين آمنوا Kana gadi mul'inaa afaa kana gadi. Gaariidha. Eh, Sumallee itti galmaa hedduu hanga duraa kanaa wayii heddummaata waan ta'eef xiqqoo keessa hubachiisuu kana dirqamni namarratti jiru waan ta'eef inshaallah haasa kana jala darbuun bareeda. Yaa ayyuha alladhiina aamanu. يا أيها الذين Aya yaa آمنوا ayyuha alladhiina akka kana. Eeyyee yaan kun harfiidha ittiin yaaman. Haaya ayyuun kun waamamaadha jechuudha kan itti lallabuun godhamu. Siin tun ta ittiin lallaban. Kuni kan ittiin lallabuun godhamu. Haattiin ammoo battala dhabdeeti walakkaa seentee harfii tanbiihaa jedhan dammaqaa jechuu isiinis. Alladhiina amanuun kun asilitti immoo sifa. Haa ta'u immoo musabbiin waan kana maal taha kan jiru kanarratti lisaan arabii keessatti gabaabduu seennaa akka nama itti galtu seennaa yaa ayyuha alladhiina aamanuu jechuun yaa warreen amanee istaciinuu bisabri. استعينوا استعينوا بالصبر. Obsaan asiin wattaa'u jennaan. Haaya tawkiida goona. Kanaafu istaciinuu bisabri obsaan gargaarsifadhaa jechuudha. Obsaan gargaarsifadhaa. Obsaan gargaarsifadhaa. Namni tokko yoo obse yoo ciniinnate sadarkaa takkarra ga'uu danda'a. Obsan malee warroomanii jetti jedhalaa nu gaafa jiran. Dubbiin gaa yoo obsaani namni waan takkarra ga'uu danda'a. Kanaafuu gargaarsifadhaa obsaan gargaarsifadhaa jechuudha. Obsi kuni habsu nafsi jedha. Lubbuu takka lubbuu lubbuu waan takka irratti hidhuudha. Inni kuni obsi kuni meeqa jennee yogguu ilaallu gara sadii dhufa. Obsa jechuun gabbaruma irra jiran kan islaaminuma irra jiran kan yeruma cufaahu hojjetuudhaan irratti turuunis lubbuu ifii irratti hidhanii turuunis obsa jenneeti ilaalla. Gama biraatiin hogguunii fi rakkoon takka musiibaan takka nama tuqxee musiibaa san irratti obsuunis obsaa jennee laalla jechuudha. Inni sunis gara amantaa. Gama biratti immoo obsa jechuun wantoota Allah irraa nama dhoorgerraa waan haraam ta'e